Morning. Dhiifama, akkam jirtu jechuudha Ingiliffaan. Nagaan galata Waaqayyoo. Gaariidha. Baga nagaan dhuftanii. Mee kottu dhala koo, mee kottu. Maalittan? Mee kana irratti mee sammeette, mee sammeette asirratti naa xaafi, mee fidalan danda'u, mee saabaadhaan naa barreessi. Rakkoo hin qabu. Hin barattu ganaa. Gara fuulduraatti deemna Ishi waan ta'eef gooftaa. yericha barachuu dandeessa. Ishi intaa ishi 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 ishi. Ol galaa. Nooraa. Asgeeraa, asgeeraa, tam, magaalaa tam. Ayyaadha. Ani waan deemu. Maammaala, akkam jirtu? Akkam nagaadha? Dafnee dhufne. Maali, anoomee dogaa wayii dhageeni gubbaa abbaan sinaa du'ee achi roole, achi roole, achi babboo maali? Galataan dhageeraa ilaa. Taa'i gaa taa'i, bara timirtii irra jirraati. Maaytan galataan dhageeraa hin jedhu. Taa'u. Ishi ishi dhiifamnaa godha, dhiifamnaa godha, attam jirtu? Attam, Nagaa jirtu? Aha, noori. Ishi Oh, attam. salaadam, attam nagaadha, attam jirtu sin? Taa'u. Ishi ishi, nan ta'a, nan ta'a, nan ta'a abboo. Okay, dhiifama, raadiyoo keessan hin cuftu isinii. Ishi gooftaa kun, ishi nan cufa, ishi kunoon abboo. Tole, galatoomaa. Nooraa. Ishi attam jirtu? Akkam jirtu? Nagaa. Jambiilii keessan achi godhadhaati, Nooraa. Sooretti kottuu as taa'i. Ishi mam, ishi. Ee, kottu. Ishi attam jirtu? Attam nagumaa. Okay, baga nagaan dhuftan. Nagaa nagaan. Hin ga'a ilillee keessan. Yeroo gahaa waan hin qabnee fi ilillee keessan xinnoo nu hir'isaa deemaa. Ishi gooftaa ko. Sidhammoo sooretti ilaa kan jalqabu. Maali, amala naa ta'e naafuuti. Kun barnoota ga'eessotaati, abbootiif haadholii akka keessanii. Maali Zalaalam? Maali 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 gurbaa? Maa inni salaalamee gadi qabdee hin qufaatu ati? Qufaasaa mee akka wayittan sodaachuu jalqabee Naan taphata abboo. Gurra keenya maaloo. Na dhugu. Ee. Tu. Ali jaalladhee ni anzii bal. Maali boo? Eegadhu kaa gurra keenya. Afuudha gooftaa. Abbootiif haadholii akka keessanii barreessuu dubbisuu hin dandeenye afaan Oromoo fi Ingiliffaa barsiisuu irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha. Jalqaba irratti wal barraa, an barsiisaa Boonaan jedhama. Barsiisaa Boonaa. Boonaa. Isinis akka wal barruuf maqaa keessan dabareedhaan natti himtu jechuudha. Isaan irraan jalqaba. Maali, isaan hin jedhin kaa, ishee rakkoo hin qabu. Isaan irraa jalqabi, isaan nama guddaadha. Tole, ifama isin. Maali, ishee marraa jalqabi. Jedha amma ammas. Naanni nan dulloomee maayinnan sooretti ilaallachaatu haasoftee gaariidha garuu. Jechuun isa. Maalan dhiisa kanaa, yeroo mandumaa na qoccolti dhugaadha. Afaan tokko naa gaafadhaa barsiisa dhugaadha kana. Maali amma amma yooman sin arrabsee isa fuudha? Kottuu na reebi. Kottuu na reebi, maarreen dandeessaa isatu si hafe. Kanan itti si caalu yoo jiraadhe ani timirtiidha. Timirtiin kifilii sadiittan dhaabe. Isheen immoo hin galle, duruma hin galle. Ee malee umurii maali? Sin caalee maali? Harmee dhiisaa, maal taatan? Dhagaa mee dhiisaa nan jedhaan iyyuu. Mee kottuu narraa jalqabi. Anni Dubbii gaa. dhiisaa, mee maal akka maali isin? Harree kunoo maqaa koo sitti meera. Immaammaa Laakkaan jedhama. Isheen immoo sooretti, wallolle immoo seenee nan qoosaam qoosaamadhaam sooretti. Dhugaadha seen. Amma isaan on qoosu mi qoosaa? Inni immoo wandimmoo Abbaa Saamu'eel. Abbaa Saamu'eel. Okay. Akkasii. Okay. Isheen immoo Chuuchee. Isaan immoo Salaalam. Zalaalam. Ee.